Jirra jirtuu jaalatamtoota kabajamtoota hordoftoota keenya akkam jirtan nagaa keessanii fayyaadhaa'ii baga nagaa fayyaa taatan isiniin jecha egaa har'a immoo maal hojjechaa jirti laata hinaan jechuun keessaan hin oolu jechuudha. Egaa akkuma argitan jechuudha. Iddoon kun jechuudha bakki isin argitan akka margaa yookaan akka baalaa kun jechuudha timaatimiidha. Akkuma jalqaba oddoo kana galeen dhaabee jechuudha facaasee sanyii isaa jechuudha firee isaa haala kanaan jechuudha naa tolee dhiyoo kanas jechuudha lafa facaasee na jala wanni ta'e jechuudha. Na jala raammoon nyaate ta'e waan inni isa nyaate wallaalee amma immoo haaluma isa dhaabisaniinan haaluma isa facaasisaniinan facaasa jedhee tanan egaa akkuma argitan kana tokko jedhee eegalee tanan jira jechuudha. Tokko jedhee akkuma argitanii biyyee qopheeffadheetiin jechuudha kanan isaa muree biyyee qopheeffadhee isa muree raawwadhee timaatimicha kana waan hin godhe hin laaltu. Egaa haaluma kanaan tokko jenneetuma babbareeffachaa tottolfachaa deemna jenneetii jechuu barbaade tananii yeroo baay'ee kanuma waa oddoo kana haasoftaa illee warreen jettan dhabamtanii warreen itti gammaddanis hedduu keessantu jira. Anamma haala kanaan kunillee timaatimidha jechuudha. Yeroon timaatimii fayyadamu firee isaa keessaa hin baasa. Kanaafuu firee isaa kana nan ol kaa'a jechuudha yookaan nan dhaaba. Haala sanii nan gochaa jira jechuudha. Rabbi yoo na qarqaare amma maal gochaa jira daaraa itti gochuufan deemaa jira jechuudha. Daaraa jaalata jechuudha timaatimiin daaraa itti nasannasee daaraa kana sukkumee jechuudha kana nani dhaabu. Egaa bakkan dhaabee jalqaba dhaabee kan ta'ee jira. Isa kana akka jaarikaa wayiiti jechuudha. Muraa jaarikaati yaaduman arginaan jechuudha asuma jira. Manuma kana keessa jira jechuudha kan waa ittiin bishaan waraaban natti fakkaate kana asuma argee tanan jechuudha biyyee itti naqee timaatimii keessa dhaabee timaatimichis nagaan ga'e jechuudha osoo waan tokko hin ta'ini akka haaluma kanaan dhaabeefan jechuudha kanan isinitti argisiisu. Kan immoo dhiyoo kana lafa dhaabee lafa facaasee margee garuu immoo waatu nyaate jechuudha na jalaayi. Shimbirroo haa ta'uu waan isa nyaatee wallaalee kanaaf mee amma immoo haala kanaan yaala akkasitti naa ta'uu danda'a haala kanaan yaalee yoon jedhee tanan jechuudha. Gaafa margees immoo isinittan argisiisa. Dhugaa dubbachuuf gaafa isa kana duraa kana dhaabu facaasu jechuudha. Margee abbaan miliyoon maal naan jedhe seetanii margatu margee aramaadha. Qabsiisinaan jedhee ture jechuudha. Achumaaniin ani immoo birrii 1,000 qabsiisee inni immoo innis akkasuma qabsiisee amma garuu jechuudha maallaqa yookaan kanaan qabsiise san irraa naafuudha. Timaatimii akka ta'e beeksisee jira. Hordoftoota kiyya itti naa himaa isiniin jechuu barbaade tananii naa kennuu dide jechuudha. Na kaadee erga sanii ammas immoo haaluma saniinan mokkore jechuudha. Egaa waan hundumaa yaaluun gaariidha jedheetumanii akkasumatti haaluma kanaan bareeffama. Oddoonis suutuma suutan jechuudha wanti yeroo tokkoon ta'u hin jiru. Mee jedheetan jechuudha kinoo kun amma timaatimiidha qola isaati rakkoon qabu wajjiniin jechuudha wajjin addumaan baasanii daaraa dibanii akkanumatti dhaabee handuraa sanis jechuudha. Immoo haala kanaan godheetiin jiraanii naa ta'amoo naaf hin ta'uu yeroo biraatitti viidiyoo isiniif na waraaba jechuudha. Gaafa inni margeetiin jedhe gaafa timaatimichi kun yaa'e baala 3 yookaan 2 godhatee timaatimii ta'uu isaa beeksise isiniif na waraaba jechuudha. Amma haala kanaan bakkuma sun jiruun godhee jechuudha. Haala kanaan jechuudha wal morka haa margu jedheetiin kinoo kun immoo baay'ee tokko amma hababaa babaasaa jiraayyuu garuu qorsamna waan ta'e ittiin goone haaluma kanaan margee garuu
baalli isaatu baay'ee tokko namatti tola jechuudha. Das nama jedha. Waan isin ajaa'ibu goommanni isa wajjin faca'ellee hin badne jechuudha. Jaarikaa sana keessatti baay'ee gaarii natti fakkaata. Aduus irraa dhoowwaa, waa hedduu irraa dhoowwaa. Wanti akkanaa kun biqilootaaf gaarii ta'uu hin oolu jedhee tanan amma immoo wantoota itti fayyadamne wantoota lafatti gagaggate kanatti fayyadamaa jira jechuudha. Mee yoo marge ulumaan kan laallu ta'aa siniin jechuu barbaade tananii kana fakkaata viidiyoon keenya har'aa oddoos babbareechaa jirra. Mee haga hoggaa har'aa nu laalaa oddoo kana jechuudha. Haguma hoggaa har'aa nu obsaan nu laalaa obsaan nu daawwadhaa. Yoo rabbi nu qarqaare waa hedduu hojjenna jenneeti kan yaannu. Rabbis immoo yoo hojjetan inuma nama qarqaara. Yoo taa'ani malee yoo hojjetan inuma nama qarqaara jechuudha. Yoo hojjetan wanti hin milkoofne hin jiru. Yoo itti yaada wanti milkoofne hin jiru. Inni guddaan hojiidha. Taa'anii yoo rabbi jedhe jechuudha hojjechaa yoo rabbi jedhe yoo jedhan akkasuma argatu jedhanii. Kana fakkaata. Asumarraan oduu durii akka wanti yanatti himte tokko isiniif qooduun barbaada. Maal naan jette seetanii yoo rabbi jedhee jetti jedha. Yeroo hundaa yoo waa jettu yoo rabbi jedhee jetti. Akka wanti jechuudha. Namsee ishee amaarummaa boqattee jirti. Anaaf akaakileetti naa oolti baay'isawee. Yoon akkas jedhuuni maaliif akkana jettaa yoon jedhuuni durii akkanatti simbirroon mishingaa irratti mana ijaarrattee buuphaa buustee hammattee abbichi mishingaa sana nammura yoo rabbi jedhee nammura jedhan kanuma. Simbirroonis immoo yoo rabbi jedhe osoo hin muramin ilmoo koo fakkeenyaaf ilmoo buuphaa achirra godhattee hammattee odoo inni himu yoo rabbi jedhe osoo inni hin murinin ilmoo koo godhadhee asirratti guddifadhee asirraa deemna jetti jedhan. Ishiinis yoo rabbi jedhee jetti. Mukni abbichi mishingaa sunis yoo rabbi jedhe nammura mishingaa kana simbirroon tun asirratti hortee jedhan. Ishiinis yoo rabbi jedhe asiin deema ilmoo koo guddifadhee osuma jettu osuma inni osoo mishingicha san hin murin ilmoo sana guddifattee achirraa deemte jedhama. Haala saniin naaf himan jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Hojjechaa yoo rabbi jedhe jechuun gaariidha jechuudha. Isinii galee amma shimbirroo sun ilmoo ishii guddifachaa jirtu osoo abdiin kutatiin shimbirroo ishiitiif nyaata ilmoo ishiitiif nyaata fidaa akkasumatti jechuudha dabarsite. Abbichi sun immoo hin murre laala akkasumatti ilmoon ishii guddattee fi ishiin karaa hiree ishii innis gaafa guyyaan rabbii jedhe sun gahu hagasanii jalaa kaate jechuudha shimbirroon. Kanaafuu wanti hunduu hojiidhaan malee hin ta'uutiin jechuudha. Fiini kana isinii kaase kana fakkaataa asumarraanii akka bohaartan abdii guddaan qaba. Warroonni nu daawwattanii hedduu ulfaadhaa galatoomaa. Thank you so much sin jechuun jaalladha. Warri mana kanaaf yaaraa taatan irra deebi'uudhaani ammallee subscribe godhaa, share godhaa, like godhaa. Gatii isiniin kaffalchiisu wantoota hedduu waliin raawwachuu dandeenya. Isiniin jechuun jaalladha. Bye bye nagaan nu tura amma viidiyoo biraatti walitti deebinu.